Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya arras egaa mee waa xiqqoo waan hamma deemaa jiru kana keessaa waan lama tokko malee qalbii na butee kanarratti waa jechuun barbaada. Kunis akkuma mata duree irratti gartan tokko waa'ee haleellaa xayyaaraa yeroo ammaa kana Oromoo Walloo irratti gaggeeffamaa jirudha. Kan lammaffaa akkuma irra deddeebi'ee jedhamaa jiru waa'ee araara Itoophiyaa keessatti nagaa buusuuf paartiileen lama yookaan mootummaatii fi kan warra TPLF gidduutti deemaa jiru keessatti sagaleen Oromoo dhabamu kan jedhudha. Kuni waan akka laayyootti ilaaluu qabnu miti kanarrattis waa jechuuf hin deema jechuudha. Duraan dursee waa'ee haleellaa xayyaaraa Walloo kanarratti waa jenna. Namoonni baay'een dubbii kana akka waan salphaa tokkotti ilaalaa jiranii garuu baay'ee yaaddessaa fi amma ammaatti balaa guddaa kan qaqqabsiise kaayyoon haleellaa kanaa immoo more political intentionii guddaa akka qabu yookaan akeeka siyaasaa guddaa akka qabu falfallee buqqifnee walitti himuu barbaachisa jechuudha. Akkuma beekamu mootummaan Abiy Ahmed waraana warra Tigraay wajjin lola geggeessaa jiru keessatti erga olaantummaan humnaa dirree waraanaatti harka isaatii bahee harka warra Tigraay galee booda humna waraanaa isaa fayyadamu irratti fuulleffatee Tigraayin yeroo adda addaa akka haleelaa ture beekamaadha. Haleellaan kun kan xayyaaraa qofa osoo hin taane diroonotas kan dabalatu ture durattuu. Ammas itti fufeera haleellaan kun jechuudha. Haleellaa Tigraayitti godhamee fi kan yeroo ammaan tana naannoo Oromoo Walloo irratti godhamaa jiru maaltu adda godha kan jedhu irraa dubbanna. Mootummaan kun humna waraanaatiin caalamee xayyaaraaf diroonii fayyadamuudhaan haleellaa kan godhe Tigraayin alatti yeroo duraatiif eessa naannoo Oromoo Wallooti. Maaliif kun ta'e gaaffiin jedhu deebii guddaa argachuu qabaa jechuudha. Akkuma beekamu bulchiinsi mootummaa kana jalaa kan bahaa jiru yookiin immoo naannoon bulchiinsa sirna kana jalaa bahee harka warra TPLF galaa jiru naannoo Oromoo Wallootiin hin jalqabne jechuudha. Duraanis Walloo irra guddaansaa cabee naannoo Laalibalaa arra miti beeka. Waldayaan ammaaf amma miti erga harka mootummaa Abiyyi bahee jechuudha. Naannoo kanarratti haleellaan waraanaa geggeeffamee dhageenye hin beeknu. Naannoo Oromoon keenya beeki warra afaan wallaalee afaan Amaaraa dubbatullee Oromoodhuma jennaani. Haa ta'uti akka warri hedduu hubatutti warri afaan Amaaraa dubbatu akka Amaaraatti illee yoo asiyum ta'an godhaman naannolee birootti xayyaaraan haleellaan godhame hin jiru. Maaru kutamuu dhabe uummanni kaan jechuudhaaf miti. Ilmi namaa kamuu haleellaa isaaf hin malle mudachuu hin qabu. Haa ta'u malee sirni kun addatti jibba Oromoof qabu, diinummaa hamaa Oromoof qabu, Oromoo Walloo irratti xiyyeeffachuudhaan agarsiisaa jira jechuudha. Kuni Oromoo hundaafuyyuu yaaddoo fi gaaffii guddaa uumuu danda'uu qaba. Kan dhahamaa jiru Oromoo Walloo qofatu hin taane Oromoo hunda ta'uun hubatamuu qaba nama martuu biratti jechuudha. Maaliif immoo sirni kun erga naannoon bulchiinsaa biroon hedduu harka isaatii bahanii warra kaan irratti haleellaa xayyaaraa hin raawwanne ta'e Oromoo Wallootiif maaliif haleellaa xayyaaraa filatee gaaffii jedhu irratti murtoo hundoofna jechuudha. Baay'ee naannoo sanarraa odeeffannoon dhaqqabaa jiru akka ibsutti miidhaa guddaatu uummata siiviilii irratti dhaqqabee jira. Yoo xiqqaate nama 40 oltu lubbuu dhabee jira haleellaa kanaan haleellaa xayyaaraa mootummaa Abiy Ahmediin jechuudha. Qabeenyaan hedduu barbadaa'eera. Jireenyi uummataadhaa yaaddoo guddaa keessa seeneera. Har'a lubbuun jiraatanii bor jiraachuu isaanii beekanii. Erga naannoon sun harka sirna kanaatii bahee hamma tokko nagaan argamee uummanni hafuura nagayaa baafachuu erga jalqabee booda haleellaan xayyaaraa kun itti dhufee jechuudha. Kun wanni inni agarsiisu guddaan Oromoon Walloo sirna
Abiy Ahmed wajjin dhaabbatee mormitoota loluu waan dideef miidhamaa ture. Keessattuu waggoota 3 kana ibidda irratti qaqamaa ture. Ni beeknaa, hundumaan yaadannaa. Haleellaa naannoo Amaaraarraa ka'ee dhufuun yeroo hundumaa uummanni keenya Walloo miidhaa guddaa jala galee akka ture. Kanas ilmaan isaa wareegee lubbuu hedduu itti kitimee kabajaa kana gootummaadhaan akka argatee fi akka of tiksaa jiru eenyullee otoo hin birmatiniif jechuudha. Eenyullee otoo hin birmatiniif jagnummaa mataa isaatiin waggoota 3 kana ibiddarra of kaa'ee akka of tiksaa jiru beekamaa ture jechuudha. Amma sirni biltsiginnaa akkanatti isa lallabaa ture ibiddarratti guggubaanii ture kun gaafa lola keessa seenee humna biraatiin cabu Oromoon Walloos filannoo mataa isaa godhee gara goruu barbaadu gore. Sirni biltsiginnaa sirna kiyya miti, sirna waggaa 3 guutuu na ajjeesaa, na adabaa, na miidhaa. Ilmaan kiyya ambulaansii keessaa ilmaan kiyya madoofti kan hospitaala deemaartu ambulaansii keessaa gadi fuudhee cuubeedhaan wawwaraanee haala toora ilma namaatiin baheen hammeenya ilma namaa keessaa bahe tokkoon ummata kan irratti xiyyeeffataa dhufeedha jechuudha. Har'a maal nama ajaa'iba! Oromoon Walloo sirna biltsiginnaa wajjin dhaabbatee lola san barbaachifne loluu diduu isaatiif maaliif itti murteeffama? Maaliif xayyaaraan reebama? Oromoon tokko tokkoon ganda keessa jiru hundatti gaaffii kan of gaafachuu qaba jechuudha. Haleellaan irra Walloo irratti geggeeffamaaru bor Oromiyaa hundarra dhufuu danda'a. Yoo dhufuu baates inni Walloo dhiigaa jiru sun dhiiga kan kee ta'uu baruu qabda jechuudha. Inumaa jagna keetu dhiigaa jira. Jagna kan kee rukutaaran. Oromoo Walloo jechuun jagna caalu jechuudha. Kana waa takka irra dibaa tokko malee walitti himna. Ummata xiqqoo ta'anii lakkoofsaan xiqqoo ta'anii dila ummata mootummaa biltsiginnaa fi sirna naannoo Amaaraa sana hunda ofirraa gab godhaniiti hamma kana waggaa 3 kana qabsoo meeqaan of bulchaa jiran jechuudha. Ormi argaa isaanii jaalateetu hin taane humna isaaniitiin gootummaa isaaniitiin bulchiinsa isaanii eeggatan yoo nagaan malee diiguudhaaf yeroo meeqa itti duulamee ture. Mootummaan federaalaatiif mootummaan naannoo Amaaraa wal ta'anii Oromoo Walloo irratti duula meeqa godhaa turan. Kana hunda dandamatanii as ga'uu isaaniitiif arrammoo lolli kan kee lola kootii miti waan jedhaniif qofa ilmaan isaanii nagayaan xayyaaraan tumamaa jirti jechuudha. Kan gaafa Tigraay tumamu addunyaan guutuun akkasitti lallabde arra gaafa Oromoon akkanatti tumamu maal lallabuu dhabde namni jedhee gaafatuun dhabamu jechuudha. Tigraay waan lallabatteef dhagahamte. Oromoon immoo nama lallabuuf dhabe. Garaagarummaan isaa kanuma jechuudha. Tigraay mootummaadha waan ta'aniif dhageettii qaban waan ta'aniif dura ta'eef lolli isaan irratti geggeeffamaa ture xiyyeeffannoo addunyaa akka malee harkisee ture waan ta'eef arra yeroo xayyaaraan tumaman ibsa gabaabduu sarara 2 yookiin 3 tokko baasanii himatanii achumaan miidiyaan addunyaadhaa didichee waa'ee isaanii gabaaseef jechuudha. Kan Walloo arra namni gabaasaafii jiru hin jiru. Maal ta'eeti? Tokkoffaa Oromoon qabsoonsaa moggeeffameera. Warra hawaasa addunyaa biratti moggeeffameera. Hangamuu ilmaan Oromoodhaa sirna kana jibbanii falmachaa jiraatanillee akka waan Oromoon aangoorra jirutti warra lakkaahutu sagalee qabsoo Oromoodhaa ukkaamsaara jechuudha sadarkaa addunyaa irratti. Hanga tokko waraanni bilisummaa Oromoo tattaaffii godhaa jira. Tattaaffiin sun hamma barbaachisuun sagalee gahaa hin arganne afaan fajjiin nama keenya miidhes kana keessatti qooda guddaa qaba jechuudha. Kanaafuu haleellaan ilmaan Oromoo Walloo irratti raawwatamaa jirtu sagalee dhabde jechuudha. Kun sagalee dhabee hafuun qaba. Oromoon hundi of gaafachuu qaba. Ajandaa godhamuu qaba. Qaamota alaatti karaa danda'ameen karaa Tiwiitaraa, karaa iimeela erguutiin, karaa hiriira nagayaa bahuutiin haleellaan Oromoo Walloo irratti raawwatamaa jiru dhaabbachuu qaba. Sagaleen jedhu ol bahee dhagahamuu qaba. Akka waan qe'een keenya nagaa ta'etti rafaa jirra yoo ta'e anaa nyaatuun qabu jechuudha. Kuni qurra mallee nu gidduutti uumuu danda'a. Maaliif nu birmachuu dhabe? Oromoon yoo jedhame yaaddoodha. Kana keessaa bahuu qabna, dafnee walii birmachuu qabna. Sooshaal miidiyaa irratti ta'uu, waan adda addaa irratti ta'uu, miidiyaalee adda addaatiin gahuu ta'uu, haleellaan Oromoo Walloo irratti addatti diinummaadhaan geggeeffamaaru kun saaxilamuu qaba, dhagahamuu qaba hawaasa addunyaatti jechuudha. Sababni isaas ammoo Oromoo hundaaf beekamuu qaba.
sababni isaa guddaan Oromoon Walloo waan Oromoo ta'eef qofa dhaamaa jira jechuudha. Malli kan sirna kana jalaa bahee bulchiinsa biraa jala galee jiru. Gaafa Laalibalaa haleellaan dhageenye, gaafa Kombolchaan dhageenye, gaafa Waldayaan dhageenye, gaafa Xuqur Dingaay maarree jedhamu kana hin dhageenye, naannoleen Amaaraa gara sana jiran biroon yeroo cabanii sirna TPLF isa ta'u mootummaa kana jalaa bahan haleellaan isaarratti raawwatame hin jiru. Oromoo Walloo irratti garuu keessattuu kan sanbatee guyyaa tokkotti nama hedduutu dhume jechuudha. Kun Oromoodhaaf ajandaa ta'uu qaba. Kun Oromoodhaaf dubbii jabduu kaasuu qaba. Bakka hundaa fincila dhalchuu danda'uu qaba. Sa akkami dubbiin kun? Oduma sirna kana barbaannu nurratti caccabee kufaa jira immoo lolannee ofirraa kuffisaarra jedhaati bakka jirtanitti of gaafadhaa. Waraanni bilisummaa Oromoo qaama Oromooti, qaama qabsoo Oromooti, kaayyoo qabsoo Oromootiif bahee bu'ee caccabaa jira jechuudha. Sirni mataarra nu jiru kun sirna keenya tun taane sirna diina keenyaati. Kunoo Oromoo taatee qofaaf si ajjeesa, Oromoo taatee qofaaf xayyaara kaafatee sireeba jechuudha. Agartee? Kanaaf warri Tigraay iyyatanii dhageessifataniiru, Oromoonis iyyatee dhageessifachuu qabaadha poointiin koo. Lubbuun ilma namaa wal qixxeedha. Nuti lakkoofsaan hedduudha of hin jenna. Sagaleen keenya garuu waan takka bakka tokko gahuu hanqachaa jira. Kuni dadhabbina mataa keenyaatiin malee cimina qaama biraatiin miti. Kun yeroo ta'u OPDOdhaaf gammachuudha. Sagaleen Oromoo yeroo ukkaamamu, sagaleen qabsoo Oromoo yeroo ukkaamamu, haleellaan Oromoo waan ta'eef qofa haleelamu kun warra OPDO deeggartanuuf gammachuu akka ta'e ni beekna. Oromoon Walloo haleelamuun isiniif gammachuudha. Dibbee rukuchiisa ni beekna. Injifannoon mootummaa naannoo Amaaraa ammoo isiniif gammachuu ta'uusaas ni beekna. Garuu injifannoon hin jiru kana booda kufaatii malee isiniif jechuudha. Namni meeqa hadhumu malee, namni meeqa aduullee malee qabsoon Oromoo inuma ifatti bahaa jira. Wareegamni hadhooftuudhaan gamoo kafalamu malee inuma ifatti bahaa jira waan ta'eef akkasiin barbaaddan ta'uutti hin jiru akkaataansa. Sagaleen Oromoos akka kanatti ukkaamamee hin hafu addunyaatti ni dhageessifama. Gaafa guyyaan isaa ga'e dirqiitti nu dhaga'a namuu jechuudha. Itti deemaa jirra kana. Abdiit nu duraa mul'ata malee dukkana miti. Kana beekaa. Warri arra yeroo hamtuu kanatti, yeroo murteessituu belbeltuu kanatti gama haqaa dhiiftanii gama jal'inaa gortanii jirtanis boru guyyaan isiniif dhufaa jechuudha. Wal doorsisuuf utuu hin taane dhugaa jirtu walitti himaa jirra. Guyyaan bor isiniif dhufa. Akkanatti walii haa beeknu dubbii kana jechuudha. Laalaan Oromoo Walloo laalaa keenya jennee haa hubannu. Warri qalbii qabnu, uummanni bal'aan, madaan Oromoo kiyya jennee haa hubannu. Ilmaan Oromoo Walloo nagayaan ajjeefamaa jirtu, xayyaaraan reebamaa jirtu, ilmaan keenya, obbolaa keenya jennee yoo hubannee wajjin hin laalanne Oromummaan nuti himannu gatiin qabu jechuudha. Oromummaa himachuun laalaa walii laaleffachuu wajjin ta'uu qaba. Gaafa gammachuu waliin sirbanii, gaafa gaddaa wal wallaaluun Oromummaa miti. Keessattuu gaafa gammachuu caalaa gaafa gaddaa waliin dhaabbachuutu firooma Oromummaadhaaf furdisa jechuudha. Akkanatti waliin haa beeknu dubbii kana. Kana kanuma jennaa. Kanaafuu hanga dandeessanii sooshaal miidiyaa irrattis haa ta'u karaa adda addaa namoonni warra ala jirtanus warra biyya keessa jirtanus uummata Oromoo Walloo dhaanamaa jiru, ajjeefamaa jiruuf sagalee haa taanu bakka jirrutti. Facebook irratti katabuu waan hin dandeenyeef waan hin dhorkamee jiruuf ugguramee jiruuf kanaaf asirratti dubbadhaa jechuudha. Kun kanuma. Gama biraatiin qabxii lammaffaatti yeroo dabru akkuma beekamu amma diigamni sirna kanaa akka malee as dhiyaateera waan ta'eef diigamni isaa garuu lubbuu hedduu akka hin gaagaane, dhiiga hedduu akka hin dhangalaasifne, keessattuu magaalaa guddoo irratti wal waraansi hamaan akka hin dhalanneef jecha hawaasni addunyaa araara jedhanii olii gadi fiffiigaa jiraachuu argaa jirra. Araara jedhamu kana keessatti all conflict parties ni jedhu yookiin immoo qaamni wal dhabiinsa kana keessa jiru kamuu jedhu haa ta'uti paartiileedhuma lamaan kan maqaan kaafamee
wal araarsuudhaaf rakkatamaa jiru jechuudha. Kunis paartii aangoorra jiru Biltsiginnaa fi paartii warra TPLF yookiin TDF humna waraana Tigraay yookiin immoo mootummaa Tigraay jechuu dandeenya jechuudha. Oromoon odoo lola cimaatti jiru odoo mirga isaa kabajsiifachuuf waraanni Tigraay dhalachuu duraa qabee Oromiyaa keessaa karaa waraanaas karaa nagayaas qabsoo diddaa sirna kanaatti jiru sagaleen isaa dhaga'amaa hin jiru araara kana keessatti affeeramaa hin jiru. Inni kunis gaaffii guddaa mataa yookiin sammuu Oromoo tokko tokkoon keenyaa keessatti dhalchuu qabu jechuudha. Maaliif gaaffiin jedhu deebii argachuu qaba. Nutu laaffataa ta'ee qabsoo keenyatu qabsoo mul'atu ta'uu dhabnaan warra addunyaadhaan nus lakkaa'uu dhaban immoo odoma beekamnu jibbamne immoo Oromoon araara fiduu hin danda'u itti dabalamus irraa hirrifamus jedhamne tuffatamne immoo maanni sababni isaa jennee ilaaluu qabna jechuudha. Deebiin isaa wal makaa wantoota jenne kanaati. Tokkoffaa hiriirri Oromoon hiriiree jiru hiriira hedduu ibsuudhaaf nama rakkisu namallee gaddisiisu kan hawaasni addunyaa akkatti understand godhu dhabee tokkotu jira jechuudha. Haqa tokko walitti himna. Kunis maalinni Oromoon sirna Abiy Ahmed jibbee jiraachuun beekamaadha. Waa takka kana waan warri alaa sirriitti hubataniiru jechuudha. Kana jibbuu qofatu hin taane warri muratee qabsoo farra sirna kanaa irratti hiriiree jirus akka jiru beekamaadha. Waraanni bilisummaa Oromoo hidhatee sirna Abiy Ahmed akka lolaa jiru beekamaadha. Gara biraatiin immoo hoogganoonni siyaasaa Oromoo mana hidhaa jiran. Sagaleen gama siyaasaatiin silaa dhagahamuu malee gama siyaasaatiin hoogganamee silaa addunyaatti ol ka'uu malee hidhamee ukkaamamee mana hidhaa keessa jira jechuudha. Sagaleen qawwee qabsoo Oromoodhaa kan dirree lolaa keessa jiru amma tokko dhagahamaa jira. Garuu hojii qabsoo siyaasaatiin gahaatti waan hin deeggaramneef jecha dhageettiin isaa hamma silaa gaara qaari'ee bakka hunda gahuu qabu akka hin dhaqqabne ta'ee jechuudha. Kana kan godhe immoo akkuma irra deddeebi'ee jedhu OPDOdha. OPDO maqaa Oromoo himattu qabsoon Oromoodhaa akka kallattii tokko qabatee ifatti hin baane ukkaamsitee diina wajjiniin irra teessu kanatu gaafatamaadha jechuudha. Hoogganoota siyaasaa Oromoo mana hidhaatti ukkaamsanii irra taa'anii qabsoo hidhannoo Oromoon lubbuu isaa oolfachuudhaaf geggeeffataa jiru shororkeessituu jedhanii Oromoon baynal baynii ta'ee or gamatti hin gorree gamana hin gorree sagaleen isaa ukkaamamee akka waan qabsoorra hin jirreetti addunyaa irratti otoo jiruu dhabamu kan itti murteesse OPDOdha. OPDOdha. Because OPDOn firoomni ishee nafxanyoota wajjin qofa waan ta'eef Oromoo wajjin firooma waan hin qabneef akka sagaleen Oromoo ulfina argatu hin barbaaddu. Oromoon sagaleen isaa bara baraan salphatee ukkaamamee xiqqaatee bicuu ta'ee isaan garuu namatti maxxananii nyaatanii quufanii garaa furdifatanii jiraachuudha barbaadu jechuudha. Sababa kanaafi kan har'a akka waan Oromoon bulchiinsa Abiy Ahmed deeggaruu tokkotti agarsiifachuuf dhagaan fonqolchine hin qaban jechuudha. Oromoo amma danda'an irraa burjaajessanii isa burjaajee afaan qabatee taa'u sana akka deeggaraa isaaniitti lakkaawwachuuf oloon baane gadoo hin buune hin qaban jechuudha. Garuu dubbiin akkas miti. Ka callises deeggaraa isaaniitii miti. Afaan qabatee taa'uun isaan deeggaruu miti. Callisuun mataan isaa mallattoo diddaati jechuudha. Yoo isaanii galeef. Jaallatamee jibbamee lola sirna Abiy Ahmed irratti geggeeffamaa jiru keessatti Oromoon aaktara isa guddicha malee isa lammaffaa yookiin sadaffaa miti. Kun dhugaa hadhaawaadhaan liqimsuu qaba jechuudha diinni.
Oromoon hangi of ibsee hiriiree ifatti bahee lolataa jira. Karaa waraanaa, karaa qabsoo siyaasaa, karaa adda addaa jechuudha amma danda'u lolachaa jira. Kammoo cal jedhee dhaggeeffataa jiru waan godhu wallaale, akka itti socho'u wallaale, ukkaamsaa jala jira. Kana jechuun sirna mataa isaarra jiruun kan haadha koo fuudhe hundi abbaa kootii jedheetii miti jechuudha. Carraa dhabe, akka itti socho'u dhabe malee carraa silaa argatee mormii isaa dhageessifachuurraa duubatti hin deebi'u jechuudha. Oromoon akka sadii jira yoo jenne, tokko warra ifatti bahee sirna kana falmachaa jiru. Lammaffaa warra garaaf jecha yookiin gandummaaf jecha sirna kanatti maxxanee deemaa jiru. Kan lakkoofsaan hedduu xiqqoo fi kan sadaffaa warra afaan qabatee burjaaja'ee taa'aa jiru jechuudha. Kana sadan keessaa hiriirri qabsoo Oromoo inni guddaan warra sirna kanarratti qabsoo geggeessaa jiruu fi qabsoo geggeeffamu kana deeggaru akkasumas kayoo carraa argate borjara kana wajjiniin dhaabbachuu deemu the silent majority jechuudha. Warra gidduu afaan qabatee jiru kana. Wama fedheen yoo ta'e warri afaan qabatee callisee jiru deeggaraa sirna kanaatti lakkaa'amuu hin danda'an. Yeroo isaanii eegaa jiru, guyyaa eegaa jiru jechuudha. Gaafa guyyaan keenyaan dhagaan jalaa buqqa'e gara goranuu ni beekama jechuudha. Garuu gaaffii seenaa jalaa garuu hin baasu wanta akkanaa kun. Arra yeroo Oromoon cabaa jiru, yeroo Oromoon lubbuun kokkee ga'ee jiru qabsoon kuni cehuu yookiin kufuu biraa tokko waa lama keessaa yeroo murtii irra ga'ee jiru kanatti callisanii dhaggeeffachuun waaqa birattis nama gaafachiisa. Yakka jedhamee diina wajjiniin hiriiruu wajjin garuu hin lakkaa'amu, walqixxeetti hin lakkaa'amu. Ka diina wajjin ifatti hiriiree labsatee deemee fi kan afaan qabatee taa'e walqixxeetti lakkaa'amuu hin danda'u. Garuu yoo xiqqaate maa callifte akkamitti garaansi danda'e waliin jechuun garuu oolu jechuudha. Walumaa galatti deemsa araaraa biyya kanatti fiduuf barbaadamaa jiru keessatti sagaleen Oromoo akka barbaadamu ititee ol bahee hanga'ee akka hin dhagahamne kan godhe burjaajii dhalatee jiru kana Oromoon garaa tokkoon akka heddummina isaatti guututti qabsoo faallaa yookiin immoo farra sirna kanaa keessatti hiriiree jiraachuusaa addunyaan waan ittiin mirkaneeffatu waan dhabeef qabsoon Oromoo tuffatamaa jira jechuudha. Kana yoo ta'es haa tuffatamuu haa dhiisuu sirni kun cabuun waan ooluu miti. Yeroo sirni kun cabu sagaleen Oromoo ukkaamame gadi ba'ee dhagahama. Gaafa sana eenyunuu Oromoo ukkaamsee sagalee Oromoo naannoo xarapheezaa bakka marii sanarraa fageessee hin danda'u jechuudha. Ammas ilmaan Oromoodhaa itti maa jiran warra hawaasaa addunyaatti. Adeemsi araaraa Itoophiyaa keessatti Oromoo exclude godhe yookiin immoo Oromoo aloomse keessaa baase eessayyuu hin gahu kan jedhu dhaadannoo hunda keenyaa ta'uu qaba jechuudha. Sirna kana wajjin araaraan wanti dhumatu hin jiru jala mura dubbii jechaaf jenna malee jechuudha. Warra araaramuu barbaadee kadhatamaa jirus yoo ta'e akkanumatti salphaatti waliin araaramu jedhamee wanti eegamu hin jiru. Dubbiidhumaaf kaafna malee kana jechuudha. Hiriirri keenya eessa jira? Hammam tokko dhaga'amaarra kan jedhu keessatti of ilaallu hangana bannee dhabamnee jirra, salphannee jirra kan jedhu akka of arginuuf malee araarri warra TPLFif sirna kana wajjin geggeeffamee milkaa'u hin eegina. Hin jiru. Kanaaf Oromoon keessatti hirmaatus araaraan wanti dhumatu hin jiru. Oromoon keessaa hafeefis warri biraa araaraan fixatanii wanti isaan bakki isaan qaqqabanii Oromoon hanqachuu deemu hin jiru. Kanarratti mooraalii keenya maintain gochuu qabna. Haa ta'uuti garuu iddoo nuu kaa'amee jiru garuu beeka. Tuffiinuuf qabamu garuu beeka. Akkuma bilisiginnaan Oromoo tuffattuuf jibbitu
Hawaasni addunyaas uummanni Oromoo kun hiriirri isaa gara kam jira kan jedhu akka tokko harkaa waan ta'e fakkaata jechuudha. Ammoo ni beekanii sirna biyyaa mormii guddaan akka jiru ni beekanii haa ta'u sirnichi Oromiyaa keessaan bahe biyya Oromiyaadhaan dhaladhe waan jedhee himatuuf jecha inni kun warra hawaasa addunyaa irratti burjaajii hin uumne jechuun hin danda'amu. Uumeera. Neebii Oromiyaan beezii isaatii garuu beezii isaatiin wal dhabeera kan jedhu haa hubatan malee ammallee sappoortiin tuffatamne tokko naannoo sana keessaa qaba kan jedhuun burjaaja'uun isaanii hin oolle jechuudha. Kanaafuu warri qabsoo irra jirru warri qabsoo kanatti amanne warri hammeenya sirna kanaatti amanne afaan qabachuurraa of haa bilisoomsinu. Ha dubbannu. Hiriira keenya ifa haa goonu. Amma yeroo bilisiginnaa sodaatan utuu hin taane yeroo ifaan ifatti amma funyaan isaaniitti itti himamuudha jechuudha. Kanaaf warri sodaattanii callistan sodaa keessaa of baasaa. Warri burjaajoftan urrii ofirraa qulqulleessaa dhugaa jiru argaa. Argaatii ejjennoo keessan fudhadhaa. Kana nu barbaachisa. Hawaasa guddaa biyya sana keessa jiru the single largest ethnic group jedhamna. Garuu immoo sagaleen keenya amma maqaa keenya maaliif hanqata jennee of gaafachuu qabna. Oromoo waliin galtuu jedha namni. Walii gallee agarsiifneerra. Akka nuti waliin galle kan nu godhaaru isuma nu keessaa bahee diinatti hirkatee diina wajjin nu rukutaa jirutu burjaajii nurratti uume akka waan nuti waliin galle nu fakkeessa malee akka Oromoo kan walii galu hin jiru. Garuu yeroo hundumaa diinni Oromoo fagoodhaa dhufatu hin taane isuma Oromoodhuma keessaa dhalata jechuudha. Amaarri kophaasaa waan nu godhe hin qabu. Kaleessas TPLF kophaasaa waan